እሱንም አነካውን፣ ወዳጅም አነካው፣ ሙስሊምም አነካሁ። Warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, an haa dhufu, baga nagaan dhuftanii. Akkam, nagaa fayya gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii, baga nagaa taatanii. Jaartiin Muktaaris ofii mucoon obboleettii isaa fakkaatti, isuma fakkaatti. Jaartiin Muktaaris prankii baratte jechaadha, barsiisanii jiru. Waan nama ajaa'ibsiisuti. Istiidiyoo hin qabnu kaa'uun akkanatti rakkannaa. Gaafa biyya galle akiin istiidiyoo akka godhadhutti ammaaf haa ta'u garuu innaa jaartiin Muktaaris prankii barsiisanii jiran jechaadha. YouTube irratti heerumanii homa inni dalagu dalagan, warra sirbutti hoo heeruman homa inni dalagu dalagan wantiidha jechaadha. Jaarsaaf jaartiin maal jedhanii, yeroo takka garba tokkorraa yookaan bishaan tokkorraa waraabaman jedhanii, kunoo mucattillee prankii barsiisanii prankii dalaydee viidiyoo kana ilaalame. Maal jedhaniini, jadiidii anuu muzee si godhe, maa muzee nan godhatin jedhanii irra dalaganii. Serious taatetti immoo dhuguma fakkaata. Prankichi baay'ee na ajaa'ibsiise, irra deddeebi'ee ilaalee disna jedhee jechaadha. Akkasanii yeroo ammaa kana yoo jaarsi jaartii fuudhanii amaluma jaarsaa san qabattee amaluma jaarsaa san irra deemti. Yoo jaarsi kee kashlabbee ta'es, yoo gaarii ta'es jechaadha. Inshaallah Rabbiin bultii bareedduu, bultii gaarii nuuf haa hiru. Jaarsa gaarii nuuf haa kennu isiniin jedha. Sagalee ka qannasu immoo daa'imni na bira waan rafeef sagalee haganan ol kaasuu hin danda'u. Inni biraan mootu waan ajaa'ibaa waan jiruu kiyya irratti takkaa dhagahee hin beeyne, waan argillee hin beeyne, astaghfirullahi lazim, astaghfirullahi lazim, dhagahee. Namitti nama afur nyaadhe, nama afur keessaa tokko ilmoo kiyyaa, tokko milishaadha, lama immoo ijoollee natti baacammoo natti maalii ta'an jettee jarana nyaadhe yoo jettu kana keef yaani naan galle. Kukkuttee ciccirtee ajjeestee nyaatte moo ijaan nyaatte? Ayinannaasiin jedhan tokko jira, ijji namaa jechaadha, yookaan immoo isa afaan Oromootiin budaa jedhamu kana ayinannaas jedhan, ija namaa jedhamu kana isaan nyaatte moo affeeltee kukkuttee nyaatte? Ani hin beeku. Odoo milishaan sun hanga isii lolanii isii tuman suuta tasgabbaa'anii tasgabbiidhaan jecha haala isiin nyaatte san qoratanii, fakkeenyaaf itti wacanitti iyyanii, kunis kaameeraa qabatee akkam goote, akkam goote, akkam goote, nama akkanaa kana namaaf barumsa waan ta'uuf. Wanti kuni, wanti akkanaa kun waan dhagahamee argamee takkaan hin beekne. Duraan yeroo ijoollummaa kennaa jecha akka oduu durii godhanii yoo nutti himanii, gojjameen hin jirti, kan nama nyaattu, kan raqa nyaattu, kan halkan halkan waraabessuutti deemtu jedhan. Namittiin kun akkas immoo dhuguma ilma isii dhalte kana ciccirtee nyaatte moo budaan nyaatte ijaadhan? Odoo kana addaan nu baasanii bareeda. Maaliif jennaan takkaa dhagaheen beeku. Bas akka ijoollummaa, yeroo ijoollummaa hin jiraa mire, namni akkasii gojjamee jedhamu hin jiranii, nama nyaatanii halkan halkan bineensa waliin deemanii bineensa yaabbattee deemti, waan akkasii kana ijoollummaa kiyyatti gurra keessa jira, garuu hin dhageenye. Kama dubbatanii akka dudurii godhanii nutti himanii malee akkanatti nama as ba'ee ani nama afur nyaadhee nama nyaadhee jedhu kana wallaahi yeroo jalqabaa dhaga'ee. La hawla walaa quwwata illaa billah. Ifin viidiyoo isii kutee asirratti fidu na jibbisiise. Na jibbisiise qofaa mitiin, hin sodaadhes. Maaliif jennaan nama afur nyaadhe jette. Nama afurin nyaadhee, tokko ilmoo kiyyaa jette. Tokko ilmoo kiyyaa, tokko milishaadha, lama immoo ijoollee natti baaccu jette. Yoo nyaattu kana ijaan nyaatte moo akkanatti afaanitti nyaatte moo keef fe'anii keef nyaatti nama afurii? Nuu bileeyyan keessi yoo isinii gale commentii jalatti barreessa. Akkamitti nama afurii, nama afur nyaadhe, nama afurii akkamitti nyaatte? Hin beeku wallaahi ani. Allahu aala wa aalam. Astaghfirullahi alazim. Allah yadiiha bas. Keef nama afurii yaani sammuu kee keessa seenuu dhufe? Viidiyicha san dhaga'ee Facebook irratti argee jira, YouTube irratti argee jira, namni baay'een hunoo fidee irratti honni jedhee jira, viidiyichallee laalee jira. Naa galuu dide wanti isaa. Nama afur nyaadhe jette. Namichi ana hoo hin nyaatta jennaan hin nyaadhu jette, dawaan na harka hin jiru. Yani nyaatuun kun ayinannaasii yookaan budaa jedhamu saniin nyaatte moo akkanumatti afaaniin nyaatte moo akkamitti nyaatte? Wallaahi haga ammaa gaafii sammuu kee keessa jira. Odoo milishaan sun warri rukutan sun osoo rukutanii yookaan itti wacuu baatanii suuta tasgabbiidhaan mee akkamitti nyaattee, akkam gootee nyaatte jedhanii ifa namaa godhanii bareeda. Maaliif jennaan, viidiyoo tokko yoo arganii gir jedhaniituma nutti fidanii, warri biyyallee haa ta'u warri kunillee, garuu odoo tasgabbaa'een addaan baasanii akkamitti akkasiin nyaatte, kukkuttee nyaatte moo ijuma laaltee nyaatte moo? Ija yoo ta'e kuni beekamaadha. Waan amma himamutiif, fakkeenyaaf ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii? Ijji namaa jedhan, ijji namaa rasaasarra nama waraanti jedhan. Rasaasa akkanatti si rukutan caalaa nama waraanti jedhan. Akkasanitti nyaatte moo akkanumatti bilcheessitee akka midhaan nyaannutti, akka nu foon nyaannutti nyaatte? Hin beeku, ani naaf hin galle kam akka ta'e, Allahu aalam. Yoo ija namaa taate kuni haaraa miti ijji namaa. Fakkeenyaaf haati tokko ilmoo ofii jechaadha yoo jaalattee qalbii itti qabdee ilaaltee ija itti dabarsite, sunu akka ija namaatitti ilaalama yoo san taate jecha, yoo saniin nyaatte. Lakkisanii mitiitii kukkuttee akka foon nu nyaannu kanatti nyaatte yoo taate, kuni hin beeku akkamitti akka ta'e, wallaahi hin beeku. Yoo ija namaa kan nama waraantu kana taate, seenaa wayii isinitti himaa. Namittiin tokko yeroo hundaa ijoollee ni dhaltii, jalumaa du'a, ni dhaltii, jalumaa du'aa jedhan. Amma yoo kaan dhaltuu muka wayii soddaan isii karra duratti dhaabee, yoo harmatti kennitu jedheen jedhan, yeroo hunda muka kana laalii jedheen jedhan. Innaa muyni suni yoo daa'imni sun guddatu ni gogee jedhan. Ijji namaa muka jira, muka dhaabba, muka jiidha yugoysiti, wanta akkasii jedhani beeka. Kan argine jedhaniin dhagaye malee, namittiin kun tariiti ijaan nyaatte moo afaanitti nyaatte? Wallaahi gaafii natti ta'e. Hanga ammaa sammuu kee keessa deemee keeffiyanii ilma kiyyas nyaadhee, ilma kiyya malee sadi nyaadhee, ilma kiyya hojii afur nyaadhee jette. Yaani akka jette naan gallee, wallaahi akkasiin itti nyaatte naan gallee. Ala kulla haal, yeroo baay'ee viidiyoo yoo gadhiisanii dafaniituma fidanii maxxansuudha wanni jarjaruuf ilmi namaa, garuu kuni faayidallee nu qabu. Garuu odoo akkasiin itti nyaattisan gaafatanii tasgabbaa'anii, rukutus hin qabani, nama akkanaa rukutus hin qabanii, jarjarsuus hin qaban, tasgabbaa'anii ilmi namni irraa barumsa haa fudhatu. Akkamitti nyaatte, akkamitti akka nyaatte, ija ayinannaasiin nyaatte moo dhuguma kukkuttee affeeltee shimolaxee yookaan xabbassee nyaatte moo gaafachuu qabanii. Garuu xabbassee nyaatuu fi foon namaa nama nyaachisu, obboleeyyan kiyya. Ammallee yoo ta'es ijaan nyaatte malee affeeltee nyaatu, Allahu alam. Sababnis foon namaa keessatti baay'inni sooqitti nu fayyadamnu nama nyaachisu. Mumkin budaan nyaatte, Allahu alam. Garuu yoo akkanatti ka affeeltee kukkuttee nyaatti jedhan taate, hin beeku, mi'arraa waan nama nyaachisu natti hin fakkaatu. Duraanii amma malee, zabana isaanaa kana malee, duraan bineensi yoosuyyuu ifin reeffa namaatu hin nyaatu. Wanta adda addaa waan biraattu nyaata malee. Amma yoo dhuguma namittiin kun nama nyaatte taate, yaani namni wal nyaatu jalqabe taate, biyya keenya keessatti biyyatti galuun bar nama sodaachisa. Yaani xiqqoo ni ulfaata yoo namni nama nyaate. Yoo dhugaa akka taatu viidiyoon kun yoo nama afaaniin nyaatte taate, garuu yoo hoo ijaan nyaatte kun ijji aadiidha. Duruyyuu jira jecha, oollan oollaa nyaataa, daa'ima bareedduu kan namaa nyaatanii haalli kun waan jiru jechaadha ijaan nyaatu. Garuu garatti gadi nyaatu, yoo dhugaa amma namittiin kun garatti gadi nyaatte, yaa weelu weeli, ani Itoophiyaan galu. Daa'im takkitti xiyya qabadhee ani Itoophiyaan galu. Nagaatti abbaa jaafiyyee. Inna mee isin gaafii isinitti hin ta'u, ijaan nyaatte moo afaaniin nyaatte moo? Wallaahi ani viidiyoo san argee gaafii natti ta'e, si namittiin kun akkamitti nyaatte? Ija kanaaniin nyaatte moo garatti gadi nyaatte moo? Question mark. Sammuu kee keessatti gaafiidha. Waa hundaaf obboleeyyan kiyya, nama sin kolfisiisu, garuu an kolfanna qabe. Ni nyaadhe jettee bal'aan zanaa jettee ofirraa sodaata akka malee, ni nyaadhe kaa jette. Mana nyaattaa hoo jennaan, nyaatu hin danda'u kaa jette. Maaliif jennaan, dawaan qabu harkaa jette. Wayini hayyatiyya, astaghfirullah lazim. Innaa kanaafuu. Yoo dhuguma hamham gootee nyaatte taate, dubbiin jabaatti barana. Hedduu jabaatti dubbiin. Yoo immootu hamhamii osoo hin ta'in nyaanni kun hin jiraa mire, maal isin haa jedhu, nyaanni kun nyaata ijaanii taate ማድረግ አይችልም። Qur'aana itti qara'uudha warri musliimaa jecha. Warri amantii kiristaanallee dawaan hin jira, dawaan itti jedhanii, xabala jedhan, maal jedhanii akkasitti keessaa baasuudha. Yoo immoo ham gootee nyaatte qoratamus qabdii, akkamitti nyaattee, maalirraa akka nyaatuu dandeette, qoyxee nyaatte moo waa yaanii sanyii isii tolchanii qoratuu qaban. Maaliif jennaan, bara qooqaa sanii, yeroo qooqaa sanii biyya keenyatti Arsiidha gosa takka jira. Gosa sanii miidiyaa irratti maqaa dha'uun barbaadu. Maaliif jennaan, tariitti yoo na dhagayan biyyatti yoo gale nan dhiisa waan ta'eef, ammallee namni hidhame jira. Sababa kanaa dubbatee gosa takka jira. Gosa sani keessaa namni qooqarraa qoyni hammaatee jedhan nama nyaatee jedhan. Gosa san maqaa dhahanii indoon mucoon takka naannoma keenyaa gosa sanii isin warra duraan nama nyaate yeroo qooqaa san jettee arrabsinaan irratti faradamee hidhamtee jechaadha. Waggaa hedduuf irratti faradamee. Kanaafiyyuu yoo nan ol baasee miidiyaa irratti dubbadhee an biyya galuun kiyya naafu turus niin galaa, gaafa galimmoo na hidhuun isaanii hoofu gosa hambaa maqaan dha'u. Garuu yoo akkas taate, mee odoo namitti tana qoratanii, fakkeenyaaf yeroo qooqaa duraan jedhanii gosti sunii nama nyaatti jedhan, qooqa dadhabdee qooqarraa kan ka'e foon namaa nama nyaatti jedhan, foon namaa kan jedhan dhageen nama nyaatte, nama nyaattee jedhan, way akkas ta'e, way namittiin kun qooyxee waan nyaattu dhabdee nyaatte mo'oo budaan nyaatte, ayinannaasiin nyaatte, I don't know. Warri isii viidiyoo waraabee gadhiise suni osoo tasgabbaa'anii, mee akkamitti nyaattee, akkam gootee, akkamitti nyaatuu dandeetti jedhanii adda baasanii bareeda. Bas yallaa yallaa jedhanii fi viidiyoo isii kaasanii jarjarsanii fiduun ala duratti maaliif akka nyaatte, akkamitti akka nyaatte gaafachuu qaban tureyyuu. Garuu waan nama suukaneessitu, astaghfirullahi aziim, ilmi namaa nama nyaatu jechuun xiqqoo wallaahi kabdaal. Odoo wanni nyaatan bareenni jiru, even yoo dubbiin jabaatte raammoo maaramni nyaattu kana nyaatu malee ilma namaa nyaatu maaliif barbaachise? Indee ara akkamitti nyaatama? Wallaahi even moo nama lubbuun jiru reefuu nyaatamuu qabu. Maaliif jennaan, ilma namaa waan ta'eef. Rabbiin subhaanallah aadaa nutti hin jijjiirini, waan hunda Rabbiin nutti hin jijjiirini. Biyya keenya nagaa haa godhu, biyya keenya nagaa haa buusu, Rabbiin nu haa qajeelchu. Rabbiin nama kamuu jechaadha, kan amantii kiristaanaa, kan amantii musliimaa, kan amantii waaqeffataa hunduu, amantii peenxee hunduu odoo amantii ofii jabeeffatee wal nyaatuun isin dhufu, wal jibbuun isin dhufu, wal maalii tuquun isin wanni marruun dhufu. Inshallah Rabbiin biyya keenya nagaa haa buusu, nullee nagaa nu haa godhu. Rabbiin wal jaalala nu haa kennu, jaalala sobaa osoo hin ta'in jaalala dhugaa nu haa kennu. Rabbiin nu haa qajeelchu immoo. Maaliif jennaan, nuti ilma namaati, dogoggoruun keenya dhooluu. Rabbiin nu haa qajeelchu. Akhlaaqa keenya, arraba keenya, waan nurraa bahu Rabbiin waan khayrii nurraa haa baasu isiniin jedha. Galatoomaa, turtii gaarii. Gaafii kana garuu mee koomentii jalatti barreessaa. Afaaniin nyaatte moo ijaan nyaatte? Allahu alam. ረሱል ማነካውን ወዳጅ ማነካው።